Partiin badhaadhinaa sirna federaalizimii kunuunsuufii cimsuudhaa jedhan itti gaafataman pirees seekretaraayitii waajjira ministeera muummee obbo Nagusuu Xilahuun. Galmi paartichaa siyaas dinagdee fi hawaasummaa akkasumas aadaa uummata Itoophiyaa akka badhaadhu taasisuudhaa jedhu obbo Nagusuun. Akka gabaas tajaajila oduu Itoophiyaatti duudhaaleen badhaadhinaa warreen jedhaman tokkummaa, kabaja mirga lammiilee fi bilisummaadhaa jedhu. Itoophiyaan waggoota dheeraadhaaf sirna gita bittaa abbaa irreen kan bulaa turtedha. Yeroo ammaa kanas duudhaawwan yeroo sana dhabde deebisuu fi wantoota gaarii yeroo sanarraa argatte immoo cimsuun dhalootaaf dabarsuudha. Kana gochuuf ammoo ammarraa jalqabnee hojjechuu qabnaa jedhu obbo Nagusuun. Aadaawinnati lamamallas masraat maalat hibra biheraawi andinnatin manaad maalat no. Sirna gita bittaa jechuun mirga kabaja lammiilee kan hin kabajne, mirga garee fi dhuunfaas kan hin eegnedha. Sirni gita bittaa abbaa irrees lammata akka hin deebineef Itoophiyaan fageessee gaggeessiteeti jedhu. Badhaadhina biyyattii keessa mirkaneessuu fi sirna federaalizimii ijaaruuf jalqaba tokkummaa sabdaneessummaa jabeessu irratti hojjetamus qabaa jedhaniiru. ህብረ ብሔራዊ ፌዴራሊዝም ማለት ምን ማለት ነው? ወደህና ፈቅደህ የምትገናኝበትና ሰብደኔሲ ስነ ፌዴራሊዝም ይጃለኔ ከንእቲን ወልቁንም ነው ፍቶኮ ከንእቲን ታኑዳ ፌዴራሊዝም ይጀቹን ገሬዳን ከኑ ተኮም ሱዳ ፓርቲን በዳድና ጋፍሌ አፋን አዳ አፊ እኝማ ወልን ወልቀበተኒ ከአቱራን ዴቢ ዋይን አርገኒፍ ከነዴቢ ሱዳፍ ከንቀብሳ ጅሩ ሰደኒሩ የብሔር ጥያቄ የብሔሮች እኩልነት ጥያቄ ጋፊን ኩን ዴቢ ከነርገቱ ሀለ ብየቲ ዲኩን ተውሂን ቀቡ ኑቲ አዳን አፋኒፊ አመንታን ኬኛ ሂዱዳም ኩኔን አሞ ኤኙማ ኬኛ ከንጨለቅሲሰኒዳ ወሊገሌ ብየቶኩማን ሁንዶፍቲ አካታቴ አገርቺሱ ቀምና ፓርቲን በዳዲና መርገ ለሚሌ ብየቲ ከንከበጆተው ኤረኒ ዲባ ገራገራ ነሞተ ዱንፋፊ ዳብሊራ ዱፈንሞ ከንቺሱዳ ጀዱ